kanu amma waggaa 15 hojjetaniiti jirtu. Kan isaanii immoo hagaa 15 akkasitti dhahatti jechuudha. Isheen amma waggaa 10 hagaa 15 garuu akkasitti dhahatti. Mee ammas wanti isin qabattaniirtan kun maalidha? Inni ani qabadhe kuni qubee kaadhimaati. Akka Oromoo Arsiititti shamarri takka yoo geetteetiin jette waggaa 18 booda hin kadhatamti balbalatti balbala abbaatti kadhatamte yoo jette hin kennanii milkii ilaallatee ka fuudhu sun gaafa dhufe milkii hin kennitee fi waa hunda erga xumuranii ka'anii booda gaafa walii galanii sii kennanii irra jedhanii gaafa ni kaa hidhatu. Gaafa san qubee kana dur itti godha jechaadha. Inni kun qubee sibiila. Sibiila. Inni lamaan kun filaamit kun meeta jedhama. Meeta jedhama. Hiikkaa guddaa qaba. Meetni sirni gadaa baalliin isaa walirraa fuudhaniitiin jedhanii waggaa 8 walirraa fuudhu miti. Meekni kunillee ilkaan isaa yookaan immoo yuuyyuu caaseffamni isaa 1, 2, 3, 4, 5, 6 haala kanaan amma meeta kana itti godhanii qubee kana gaafsa itti kaadhimata. Ka fuudhutu itti kaadhimata. Ana amma fakkeenya ka fuudhu san mul'isaa irra malee an itti godhuu hin danda'u jechaadha. Ka fuudhutu iyyuu gaafa san maatii isaa waliin kennanii fi wanti hundi dhumatee yoo fuudhuudhaaf nikaa hidhatu gaafsan qubee kana irra kaa'a jechaadha. Amma ta qubeen tun irra jirtu garaagarummaan jira. Odoo waliin gabaa dhaqanii odoo namni biraa isii bareedduu ta'uu argeetiin kadhachuudhaa barbaade gaafa qubee kaadhimaa kana irratti arge hin kadhatu jecha. Isa kennamteerti haadha manaa nama biraa taatee kennamteerti waan jedhu kana kan agarsiisa jechaadha. Takka isii sana morma qullaa taate yookaan qubee ofirraa hin qabne akkanaa tanniin ilaalee biraa filata malee isii qubee kaadhimaa tan ofirraa qabdu hin filatu jechaadha. Gaafa baatu immoo gaafa manaa baatu gaafa heerumaa fi guyyaa heerumaa siinqeen qophaa'ee fi baarreen qophaa'ee fi boraatiin qophaa'ee fi haati meeshaa manaa hunda qopheessitee fi gaafa jettu isii tana midhaasanii sukkuumanii dhadhaa amartii isii kana bareechisanii fi goodayyaan kun gaafa isa hiikkata. Goodayyaan kun inni hiikkataa goodayyaan erga hiikkatee ka'ee booda gara bantiititti deema jechaadha. Dafi goodayyaa kana hiikkadhu. Asirraa hiikaan waan kana. Ateete. Amma kana gaafa heerumuuf baatudha kan hiikamu. Gaafa heerumaa guyyaa heerumaa san goodayyaa kanaan hin baatu. Amma gaafa heerumaa haati hawwatiin qe'ee dhadhaa bassanii urguudhaan sukkuumanii goodayyaan akkana jiru kun hin hiikkata. Martiin isii martuu kadhayaa gaaf san hin hiikkata. Aara haqaniinii kanarra gara kiyyas deebi. Bantii baqaffatti gaafsan. Tabantii baqaffattee tabitaa teettee bantitti hambaa taseera fixattee taseerri itti dhumatee akkanatti deebiti jechaadha. Bantii martiin kun martuu hin hiikkata. Mataan isii bantii ta'a. Gaafa akkana taate isiin amma dubraa miti haadha manaati jechaadha. Haadha manaa taateerti. Amma osoo akkanatti deemanii isii tan akka heerumtee hin beekanii tunniin ammoo shamarranii qarreedha heerumaniin jira waan jedhuun akkasitti gargar bahu jechaadha. Mucayyoon tuni gisee duraa waan goodayyaa marattee goodayyaa durba jedhamtee durbummaan deemaa waan jirtuuf amma waan soddaa argameef gurbaa isii dhufee gaafatee balbala dhaabatee warra na jedhee nagaa gaafatee aayya jedhee aabba jedhee waa muluu seera muluu fixee balbalatti uffata haadhaa fidee uffata abbaa fidee horii gabbaraa fidee seera muluu fixee haadhaa waa mara fidee ka'ee itti gurguranii guyyaa gaafa gurguranii dhadhaa waa baa qopheessanii giigawoo qopheessanii seera muluu itti fixanii uffata isii gaarii itti uwwisanii seera gaariin heerumsiisanii gaafa heerumtu hin waamanii achisiisanii gatteessisanii teessisanii garbuu buusanii fi garbuun sun maaf sababii maaf bu'aa fi akka yoo guyyaa gaafa qe'ee warraa dhaxxeellee daddaftee deebituu fi waamanii waamsa godhanii garbuu jaja buusaa mana seensisanii gabbaasanii gisee jedhan fardarra kaa'anii lixatanii jechuudha. Gaafa achi geette gaawa irratti illee waa hajaa wayii ciinii wayii illee raatee duutoo illee galte guyyama gaafasii deebiti jechuudha.
seerri akkasi dhumata. Tole. Erga gaafa sanaati isuma kana dhaatti jechuudha. Isuma dhaatti. Bantii dhaatti jechuudha. Bantii. Bantii. Tole. Galatooma. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii naatoodha kan isin hordofaatii jirtanii gaa aadaa Arsii keessatti. Gaa shamarran irraa kaasee haga dubartoota gurguddootti deessuun akkasumas illee egaa umuriidhaanii akka miidhaatudha. Aannan isaanii maal jedhama? Haala akka miidhaatu kan jedhu sun biraan gahaatii kan jiru. Amma immoo egaa hayyoon keenya aannan tokkodha kan isaan nutti himani. Mee kan isin nutti agarsiisan maal jedhama? Gisee ijoollummaa Godayyaa maratti. Ijoollummaa diqqeenarraa jidduu haadatti achirraan Godayyaa maratti embooda hin heerumti. Heerumtu embooda bantii. Baqassanii fi mana nyaaphaa dhattee mana nyaaphaa erga dhattee irratti boodatti bantii baqaffattee bantii dhattee hawwata gugurdo jedhamti. Hawwata gugurdo jedhamti bantii akkana baqassanii fi seerris akkanatti hawwata gugurdootaati jedha. Kanuma baqaffattee jettee shaashii rakaattee shaashii hidhattee hawwata gugurdo jedhamti. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenya naatoo biyyaa har'aatiin egaa aadaa Arsii keessatti daa'imarraa kaasee haga dubartoota gurguddootti rifeensa isaanii akkamiin bareechatanii adeemu kan jedhudha. Kanneen biraan gahaatii jiru egaa akkamiin dhahachaa turanii meeshaa isaan ittiin dhahatan maali kan jedhus biraan geenyeetu jira. Amma immoo egaa aadde Zaaraan garaagarummaa isaa yeroo kam akka dhahatan umurii isaa hunda isaa iyyuu haala gaariitiin nu ibsu jechuudha kan jalqabnu ta'a. Galatooma. Sadarkaa daa'imummaa shamara xiqqoo irraa yoo kaate Godayyaadhaatti jennerra Godayyaa duubarraan immoo kukkutaa kukkutni kun kadhaameetiin jedhu sirbaaf dhahama bakka sadii afuritti kukkutameera garaa jalaan yoo siin martii sirriitti harguftee sirbiteetiin jettu akka sirbamuu fi durba qarree ta'uu si agarsiisa jechaadha kun qarreedha Godayyaan kun qarree ta'uu si agarsiisa. Gaafa qarrummaa kanarraa kaatee immoo jettee mataan isii dhaatu duubarraan xemereertee kukkuta xemereeraa jedhama. Xemereerri kun lamaan lamaan fudhatamaa dhahama. Lama lamaan maraadhaan fudhatama. Deebi'ee ammoo iyyuu dhaddoo quba sadi sadiin illee wal keessa qolataa fudhatu. Erga akkasii dhahattee kaatee booda afoon isii walakkaa mataa bantii akkana bitaa mirga dhahama jechaadha. Gaafa kana kanaaf kana jidduu garaagarummaan inni kun dhaddoodha. Inni kun immoo iyyuu xemeera. Afoon isaa bantiidha. Isiin qarreedha. Isiin heerumteerti jechaadha dhaannaa kana agarsiisa. As bira yoo dhufneetiin jenne ijoollee shamarranii ta heerumtee jette. Erga heerumtee kaatee booda immoo iyyuu barbaadu bantii dhaachuu dandeetti. Barbaadu baattu immoo iyyuu xiyyoo dhaatti. Xiyyoon kun duudaan illee akkanatti hin dhayama. Deebi'aa immoo bakka lamatti illee hin dhayama. Gaafa kana. Akka dur Oromoon Arsii itti fayyadamutti yoo Godayyaa akkana taate mataa qullaa illee deemti. Yeroo durii jechaadha. Mataa qullaa deemti gaafa Godayyaa taate. Gaafa bantii godhatteetiin jette ammoo adaduma amantaan illee waan kana cimsaa dhufeen kaqara mataa qullaa akkana deeman kana barbaadan bantiin illee dhaatanii yookaan immoo xiyyoo bantiitiif xiyyoo duudaan illee akkana dhaatanii shaashii kooriyaa jedhamu kun. Shaashii kooriyaa jedhamu kana. Akkanatti itti hidhatanii. Maaliif kooriyaa jedhame garuu? Roga sadiin cabsamee hidhatama. Keessattuu ijoollee qacalee taate warra heerumee qacalee ta'e sanniintu hidhata. Akkanatti mataa isii ka duubarraan lidameetiin bareede kan haala kanaa hidhatti jechaadha. Ittaansanii haati tiyyallee amma isaan nama guddaa. Asii achi warri jiru hundinuu iyyuu warra heeruma keessa galee jechaadha. Isiin illee shaashii kooriyaa akkanaa kan hidhachuu dandeetti shaashii gurraacha gingilchaa jennaa kan qilleensi akka seenu yoo dhadhaa dibatanii jedhan fooliin adda addaa sun qilleensi akka ukkaamamee hin jenne haala kanaan dhadhaa gaafa dibatanii jedhan isa kana hidhatu jechaadha. Inni kun shaashii gurraacha isii irraa eegalee gaafa abbaa warraa horatan. Mataa qullaa akkanatti deemuun hin ta'uu jechaadha. Shaashii hidhachuun dirqama. Isa kooriyaa jennu kaa xaaqaa kana shaashii binne kooriyaa haa dursitu Itoophiyaan jedhaniitiin sirbanii dur. Ittaansanii isa kana ka haadhateennaa kuni duratti akkuma kaafne ulmaa marataniiranii ulmaa adda qanafaatii mana keessa turanii haga gaafa ulmaa qalattee baatii jaha mana teettutti raasaa keessa hin deemtu mataa ofii akkanuma bantii baqaffataa dhadhaa sirritti dibataa. Nyaataa dhugaa tumaalessa qalamaa fi aanan gaarii dhugdii dhadhaa gaarii nyaatti erga mataan isii nafni isii ijaaramee jedhee booda
mata kana le dachu e galti ga farasa ke sadem tu akka mana ke sat o ite o isuni si fure hinje ne qulla le ta ala yo batu hin gufta ti jacha de tun tun lechu amma de tu buleti da tun tai jolle jahator basa dedet isin tun amoyu de tu qacale qacale ref jolle la masadi da artu de te jacha da de tu buleti de tu qacale sani bo daga ramitu dumna gara ha wota mangudota ta dumna jacha da ha wonni ken ha wonni mangudonni kunnin halli danna gufta isani gufta da gufta akanati da tu gufta kana duba fa yi tin qabatan forori jira addajale injirti akana bare ci fatani ufannan isani le bonko injira qolo injira wonda benjira kannin goda tu jacha da kun amma ka ha wota ti fa isani le lali acci jarri jomore qofa goda tu asitti mo kunnin fa hala kana goda tu tole amma heru make sagalu isani sinke ille harkati dikabatani rani sinke en worana dubartota worana hawotati tagafa gora tagafa fala kanaf mucayyo tan irra e galet worana hawota ke sinke ke sagalani rani jecha da yolol lille jirati kabatani jiddu galani ararsani yo hongen babadate yo labde jirat yo romni robu dabe akasumas mo yo mirgu dubarti detu takka sarbame sinke kana fudatani hala kana ban jecha da dan nan mata isani le ka oromo arsisi komando kana fakkata tole gudda galatoma ifada sini le galatoma dawato take nyaga jalka barra kasne asse nanno arsi kana kesatti adan hala kamin rafin sasani da to shamarran dubartoni kanin dahan akasumas mo ma gudoni ke nyaga kan gufti ka tanille akamini kan jedoga adde zaran ballina ni kan isan nufka sani tijrani kopi ke nyaga ka ra abratana akasumas tibashanan tan abdi gudda da kan qamnu ega turti ke san wali wanta stani gudda gale to ma asini janna torban mo kopi kan brati ga wala garuta naga ke san abayet shuko ya adira urgofte shuko lo wanira urgofte shuko urgofte shuko urgofte shuko urgofte shuko shuko ya adira urgofte shuko lo wanira Tia ho folti fayana njete